Kuni kan boqqoolloo tumuudha. Boqqoolloo kan tumu haala salphaadhaan qotee bultoonni keenya kan Harargee bahaa keessas jiran, kan Harargee lixaa keessas jiran, bakka kamiyyuu kan jiran oomishni isaan oomishan baay'inaan mishingaa fi boqqoolloodha. Boqqoolloo kan ammoo kana dura kan yennoodhaa jiran uleedhaan luqaa keessatti guuraniitoo tumanii irraa baasan. Amma garuu yoo maashina kana fayyadaman elektiriik motora kana bakka elektiriiksiitiin jirutti kana fayyadamuu danda'u. Bakka kana jirretti immoo jeenereetara gaazoliiniidhaan hojjetu yookaan immoo kan humna aduutiin dalagdu fayyadamanii maashina kana fayyadamanii tumuun hin danda'ama jechuudha. Maashinni kun gatiin isaatis baay'ee salphaadha. Itti fayyadamuufis nama dhibu walxaxaa miti. Haaluma salphaadhaan qotee bultoonni keenya itti fayyadamuu danda'u jechuudha. Wanti inni ofirraa qabu kun bakka boqqoolloo itti daballuuni erga kana itti daballee booda ulaa kana irraa ni banna. Maashina keenya kaasne ulaa kana gaafa irraa banne boqqoolloon asiin itti daballe sun ni bu'a. Gaafa boqqoolloon itti daballe bu'u as keessa wanti tumu ni jira jechaadha. Wanti tumu kun boqqoolloo hin cabsu. Shanyiifis ni fayyadamna boqqoolloo kun tumi. Nyaataafis fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Shanyiidhaaf boqqoolloo hin cabde magartu waan ta'eef boqqoolloo hin cabde hin biqiltu. Kun yoo tumu hin cabsu itti fayyadamuu dandeenya jechaadha. Kunni naannaa kanaan tumuu dandeenya jechuudha. Kana booda erga sanyii fi qoroqondaa addaan baasee booda sanyiin keenya achiin gaafa bu'uu dhaabdu ulaa kana irraa banne asii yaa jechuudha. Qoroqondaan gara fuulduraatiif qotee bulaa keenyaaf haala salphaadhaan gatii salphaadhaan amma kana meeshuma arganne fayyadamnee dalagne jechuudha. Prototaayipiidha kuni. Kana gara fuulduraatitti garuu meeshaa barbaanne yookaan arganne ta'e ulfaatina waan kanaas gadi buusnee gatii waan kanaas meeshaalee amma itti fayyadamne xiqqoo gatiin isaa akka olka'u waan godheef kanaa gaditti gadi buusnee waan itti daddaballus ni jira. Wanti itti daddaballus ni jira. Fakkeenyaaf shanyiin achii bu'u kana keessa shanyii qofti akka bahu afuufee awwaara keessaa kan baasu soora jechuudha. Ni soora. Shanyii qofti akka achiin bahu godhuu ni danda'ama jechuudha. Kabiroo amma haga tokko parsantii firee dhibba keecha afur cabsuu ni danda'ama amma jiru kanatti jechuudha. Firee dhibba keecha firee takka qofa gadi buusuu ni danda'ama. Puulii asitti fayyadamnu meeshaa itti fayyadamnu kana yoo jijjiirre kanatu oofa. Kun immoo ni oofuma jechuudha. Kan oofamu kun saayiziin isaa guddinni isaa yoo kan guddatu ta'e sirriitti fiigu fiigicha san kan hir'isu yoo ta'e hin cabsu. Hamma cabsuu isaa olmoos parsantii 99 jechuu hin dandeenye dhibba hin jennu sirriitti hir'isuu hin danda'ama jechuudha. Puulii kana saayizii isaa kan xiqqoo ol daballee hir'isuu hin dandeenye jechuudha. Biiroowwan nu gargaaran Harammaa Yuunivarsiitii keessatti biiroo Community Engagement kan Dr. Admaasuudhaan dursoomu isatu initiation nu kennee akka wanta kana dalagu nu godhe. Kana gara fuulduraattis immoo qotee bulaa keenyaaf baay'isnee akka dalagnu proposaala akka barreessinuu fi gatii hamma barbaachisu akka barreessinu nutti himee jira. Kanaafuu gara fuulduraatti boqqoolloo qofaaf odoo hin ta'in mishingaadhaafis, lawuziidhaafis, boloqqeedhaafis, midhaan birootiifis dalaguu ni danda'ama jechuudha. Maashina kanaa odoo hin ta'in amma kun prototaayipiidha akkuma hin jedhee meeshuma arganne itti fayyadamnee dalagne. Meeshaa barbaannu arganne
gadi busu ndendenya meshabar banu organani gara kuma digdamatiti gadi busu ndendenya chuda karshi kenya gadi busu ndela gu ndendenya sozi ashi wa tabashu ah so ba shapot marke sun tagacho kale okay kote bulton kenya kote bulanto kos yokan bitachu dadabte fakenya fam akka arada to kotitti walitu gurmani tokko qabatan bayetu mu fiden dachuda daika to kokesatti kilogram dibba tunin denda kanafu walitu gurmani ho yobutatani yotikate mashinu kun kote bula soddabaf niga fichada sanawli fis gaudanda omishni yama jimaba yasitti kan omishamu bokollo aganundo guddamiti kanafu haga omishamusan kote bulan kenyo litu gurmaye go kambetete kote bula hedduf gargaru danda yechud gara fulduratitte mo o fayda sa kote bulton kenyo duza fayda sa argu qabu fayda sa ergar gani bota ba isne hunda braka geechisunu godu dande yechud fa kenyo college tananno kana jiran haramaye poli tekniki fa wajin tane garo omishatitte seru dande yechud